kaan Amaarota ajjeesee Suudaaniif jettee of ajjeestee warri kaan immoo biyyatti jedhus bolonni miidhamanii jiru jechuudha. Akkasuma Zilkaa Obstaal namoonni haadha duute hodhaa jiru jechuudha sooshaal miidiyaa irratti kan maxxanfame. Namni waaqa isaa goomsuuf hafe gowwummaatti jallinaa mana isaa kaawwate baaduu waasaati. Nagaan waaqayyoo isiniif haa baay'atu akkam jirtu fayyaa keessan yaan nagaadha waaqayyoo faagalatu warroonni amantaa biraa immoo ashama harka fuunee isiniin jedheera hordoftoonni saarontuu biyya keessaa fi biyya alaa xinnaa fi guddaa beekaa wallaala hayyuu nagaa keessan ani nagaadha waaqayyoo faagalatu guyyaa har'aa kana immoo jechuudha egaa lolli akkuma biyyoota garaagaraa keessatti ni jira biyya keenya dabalatee jechuudha akkasuma Beerut keessa warri jirtanii qoonsila tsifat beetii yookiis immoo imbaasiin ajaja dabarsee ni qaba jechuudha ajanni dabarseesi. Egaa ajaja sana irratti jechuudha ijoolleen keenya Beerut keessatti kan argamtanii jechuudha akka gadillee hin baane of eeggannoo akka godhanii labsamee ture jechuudha akkuma kana biraan miidiyaalee screenshot isiniif goote jechuudha isinii maxxansitee jirti community share irratti guyyaa kaleessa namoonni argitan jiraachuu dandeessu TV dhaalee warroonni hordoftanii akkuma kanas warroonni kontiraataa akkuma kanallee warroonni waraqaa qabdan waraqaa hin qabne jechuudha of eeggannoo guddaa mana jiraatan keessatti illee naannoo jiraatan illee gadi baatanii ol galuu keessanitti jechuudha akka of eeggannoo gootanidha jechuudha dhaamsa keenyadha. Akkuma kana egaa guyyaa kaleessaa obboloonni miidhamanii jiru jechuudha akkasuma akkuma viidiyoo irraa argaa jirtan jechuudha biyyoonni Beerut yookiis immoo Libaanoon yeroo ammaa kan haala hamaa keessa jirti yeroo isaan itti kan qoshashaa itti gatan jiratan walitti tokkosuudhaan yookiis immoo walitti dhukaasaa jiran jechuudha ilaa akkuma suuraa irraa argaa jirtan kana jechuudha haala sodaachisaa fokkisaa keessa jirti Beerut dhalli namaa yeroo itti garaa jabaatee wal nyaachuuf wal qawluu wal ajjeesutti galagalee keessa jirra ijoolleen keenya of eeggannoo godhaa akkuma kana ijoolleen keenya guyyaa kaleessaa kanneen lubbuun isaanii keessa darbee fi boqonnaa gaarii jennaanii warra hafe immoo akkasuma Zilkaa Obstaalii keessatti jechuudha adeegaan makiinaallee ijoollee irra ga'eetu jira jechuudha namoonni keessattuu Zilkaa Obstaalii jirtan jechuudha hadaraa keessan ijoollee keenyaaf dirmadhaa isiniin jechuu barbaada. Zilkaa Obstaal namoonni beektan jechuudha keessattuu safara isaatti dhiyoo kan jirtan obboloota keenya adeegaa makiinaatiin irra ga'eellee jechuudha akkuma isin biratti argitan kana jechuudha. Ani gruppii marrajaa Beerut keessa waan jiruuf jechuudha achi keessatti maxxanfamaa ture. Namoonni Zilkaa Obstaalii beektan jechuudha ijoolleen keenya miidhaman achi keessa waan jiran jechuudha itti dhiyaattanii jechuudha haala isin mijatu of eeggannoo keessan gootanii akka obboloota keenya warra achi keessa jiran illee jechuudha warroota miidhaman sana warra adeegaan makiinaa irra ga'e sana akka gargaartanii akka bukkee dhaabbattan kabajaan isin gaafadha akkuma kana lolli Beerut itti fufee jira baay'ee ulfaataadha jechuudha isaa walirraa goraan jiranii kanaafuu viidiyoo shoortii የደረሰበት እዛ ነው kanaafuu maal jechuu barbaadanii achidhaa jiru ijoolleen adeegaan makiinaa irra ga'e immoo Zilkaa Obstaalii waan jiraniif kanaafuu achitti akka qaqqabdan obboloonni keenya walitti itti dhiyoo jirtan akkasuma Zilkaa Obstaalii kan beektanii hadaraa keessan obboloota keenya adeegaan makiinaa hin beeku dhalli namaa akkamitti akkasitti garaa walitti jabaatee yeroo akka kana wal godhu hin beeku biyya keenya keessatti gara jabummaan akkuma jiru biyya Oromaa keessa illee jira jechuudha kanaaf immoo isin immoo of eeggadha biyyi keenya illee nagaa hin qabdu isinis immoo akka of eeggattanii hadaraa keessan of eeggadhaa isinin jedha akkuma kanas immoo obboleettiin keenya guyyaa gaddaa yookiis immoo yeroo darbe Beerut keessatti duutellee ammoo kan reeffi ishee hin galiin jira ololeewwan garaagaraatu odeeffamaa jira waan sirrii ta'e qofa erga hiriyyaa sirrii taatanii waan sirrii ta'e qofa uummataafis kennaa bilbilli ishees immoo foormaat ta'eera kan jira jedha irra caalaa bilbila ishee osoo argame bilbilli ishee osoo sirriitti qoratame jechuudha ni ba'a wantoonni hundumtuu jechuudha kanaafuu oloo irratti garaagaraa hin godhina viidiyoowwan garaagaraa irratti maxxansina isheen boqotteetti lama deebuu hin dandeessu yoo dandeenye illee jechuudha gargaaruudha sanarraa kana garuu afaan qabannee dhugaa ishee asifachiin hin ukkaamsina uummata biyyaallee haadha abbaa maatii ishee illee jechuudha hin burjaajjessina isiniin jechuu barbaada kun dhaamsa kooti maaliifi namoota lamu sadiidha kana sagalee isaanii dhaggeeffadhe sooshaal miidiyaa irratti sagalee darbaa ture jechuudha akkuma kana beekoo yookiis immoo beekii shoo biratti illee tiktook irratti illee mucayyoo liibaatee haasaa turte jechuudha warri kaan Amaarota ajjeesee Suudaaniif jettee of ajjeestee warri kaan immoo biyyatti jedhus kanaaf biyya nama biyyaa jaallatteetu jedhu warri kaan immoo hin ajjeesanii marziidhaan jedhu kanaaf wanti qabatamaan jiru isheen tokko immoo bilbilli ishee foormaat ta'eera hin hojjetu poolisiin marmaruuf ka'ee jennaan jedhu kanaafuu bilbilli ishee foormaat godhanii jiru jedhachaa jiru waan ta'eef waliin dhugsiiftanii dhugaa namaa hin dhukkaamsinaa guyyaa tokko dhugaan hin galti kanaaf yoo dandeenye hanga dandeenyu bukkee dhaabbachuudha sanarraa kanaaf immoo afaan keenya qabachee taa'uudha isiniin jedha hunduma keessan bakka jirtanitti waaqayyo sana eegu of eeggannoos godhadhaa isiniin jedha hadaraa keessan uummanni Beerut keessa jirtan of eeggannoo guddaa godhadhaa
biyya keenyaaf immoo kadhadhaa sagalee immoo ta'a miidiyaa xiqqoo qaba nama lama sadii na dhaggeeffatan jedhi ta'i gadi ba'iiti sagalee haati kee abbaan kee yoo du'e mi'a hangamsitti dhagahama tarii haati kee abbaa kee bukkee waan hin geenyeef zum jette ciifta yoo ta'e boor garuu gara haadha kee abbaa keetti dhufa yeroo sana maal goota harka ati mana qullaatti galta haati kee abbaan kee yeroo bukkeetti du'an gara kam lixxame har'oo abdannee jirra miti haadha keenya abbaa keenya obboleessa keenya kanaafiyyuu adaraa keessan gadi ba'aa uummataaf sagalee ta'a isiniin jechuu barbaada miidhaan biyya keenya keessatti illee itti fufee ni jira jechuudha har'as taananii miidhamaa jiru guyyaa kaleessaallee abbaa ilma haadha wal biratti ajjeesanii daa'imni immoo haadha duute illee hodhaa akkuma itti fufanii jechuudha poolisoonni Amaaraa godina Wallagga aanaa guutoo magaalaa Luugootti jechuudha haadha ilma abbaa ajjeesanii daa'imni xiqqaan yookiis immoo xiqqishuun immoo kan inni haadha duute hodhaa jiru jechuudha sooshaal miidiyaa irratti kan maxxanfamaa tures waan warroota du'an illee maxxansaa jiru jechuudha namoonni argitan jirtu jechuudha kanaafiyyuu adaraa keessanii uummata keenyaaf sagalee ta'a namni na dhaga'uu baatu hin jedhina sagalee ta'a isiniin jedha tokkos lamas addunyaaf nuuf dhaga'uuti sagalee ta'a uummata keessaniif haadha abbaa ilma wal bukkeetti du'ee gaafa daa'imni xiqqaan immoo nama du'e hodhu mee hangamsiitti dhaga'ama garajummaan keenya akka horiitti erga qalamuu ta'eeti hundumti keessa warroonni keessattuu diyaasporaa jirtan sagalee ta'a warri biyya keessa ukkaanfamanii jiru yoo dubbatanis isaanillee lubbuun isaanii du'aaf eegamu isaanirra darbee intarneetii illee irratti cufama jechuudha. Kanaafiyyuu sa'ettaniima hin taa'ina maaltu nagalchee hin jedhina osoo isin biyya jiraattanii akkuma kana jechuudha. Akkuma magaalaa yookiis godina Wallaggaa Kiiramuu keessatti gochi dheengadda obboloota lamaa wal bukkeetti ajjeesan yookiis immoo gadi baasanii akka ulaatti taa'ee ofirra jilgeenfadhu jedhaniiti tokkosanii ajjeesan sana jechuudha. Amma immoo godina Wallaggaa aanaa guutoo magaalaa Luukoo keessatti illee gochi kun kaleessatti fufee jira jechuudha. Poolisoonni Amaaraatti galanii akkana gochaa jiru. haa ta'u malee ani abbaan barbaade shanin ajjeesu qaamni mootummaa ajjeesu nan galchu garuu uummanni maaliif ajjeefama kana immoo sagalee ta'a jechuudha nurraa dhaabbachuu qaba. Nurraa dhaabbachuu qaba waan ta'eef sagalee ta'a uummata keessanii fi uummanni dhumaa jira booranni illee akkuma kana hongeedhaan rukutamee corroqa lafaa budduksee dhugaa jira kun ati bishaan har'a fakkeenyaaf hanafiyye biyya ormaa jechuudhamti gadhangalaasta tortoraa lafaa dhoqqeerraa dhugaa jira jechuudha uummanni keenya inni biyya jiru jechuudha keessattuu uummanni hangafa horsiise bultoota yookiin immoo hangafti Oromoo booranni rakkina guddaatti saaxilamee jira jechuudha akkaawuntiin ba'illee jira akkaawuntiin irratti gargaaramaatii birii tokkos lamas ta'e irratti darbadha akkuma kana immoo sooshaal miidiyaa irratti wantoonni ofamaa jiran jiru suurota sobaan nurratti hin maxxansinaa suurota waggaa 2-3 kan kaleessa maski mangee maxxansite illee ni jira jechuudha yoo barbaadde yoo dandeessani sagalee uummata keessan ta'uu barbaadani qabatamaa waan sirrii ta'e post godha uummanni illee amanii akka gargaaruu danda'utti kuni dhaamsa kooti kanaaf warroonni beeruutti jirtan hadaraa keessan of eeggadhaa isiniin jedha maaliif haalichi baay'ee ulfaataa keessa jira waan ta'eef jechuudha haala ulfaataa baay'ee keessa jira kanaaf Sida otate yadache dubbadhu maal taate obboleessa kee